firii harcaasaa sobaan sarbamee na fudhu gaangoo nama kakuuf waaqatti jabaasaa. Kunko karate setilate to firii harcaasaa sobaan sarbamee na fudhu gaangoo nama kakuuf waaqatti jabaasaa. Namni jalli nama madaalee raasaa soorata har'aaf garaa guutuu laalee ulfinni gooftaan ala ulfinaan taatu ani argeera waa baay'ee madaaleen kan koo garaan barii dhaggeeffatteem barii dhaggeeffatteem barii dhaggeeffatteem kan koo garaan barii dhaggeeffatteem barii dhaggeeffatteem barii dhaggeeffatteem morman akka baab yeroon argin kaadoo garaan guuttattaaf waan argin nyaadoo namni kakuu waa gargar baasee beekaa yoo tures tureen ture gooftaa eega hinaafu kakuun koo karaattee sitti latee too firii harcaasaa sobaan sarbamee na fudhu gaangoo nama kakuuf waaqatti jabaasaa. Nursef lagaan baatu ulfinni gooftaan ala ulfinaan taatu aniif gooftaa waa waliin jenneen beekaa yoo tures tureen ture gooftaa eegaa. Namni jalli nama madaalee raasaa soorata har'aaf garaa guutuu laalee ulfinni gooftaan ala ulfinaan taatu ani argeera waa baay'ee madaaleen kan koo garaan barii dhaggeeffatteem barii dhaggeeffatteem barii dhaggeeffatteem kan koo garaan barii dhaggeeffatteem barii dhaggeeffatteem barii dhaggeeffatteem morman akka baab yeroon argin kaadoo garaan guuttattaaf waan argin nyaadoo namni kakuu waa gargar baasee beekaa yoo tures tureen ture gooftaa eega hinaafu kakuun koo karaattee sitti latee too firii harcaasaa sobaan sarbamee na fudhu gaangoo nama kakuuf waaqatti jabaasaa. Haala qilleensaaf yeroo madaalaanii suuta yoon deeme sormaan hin durfaamu lafa kakuu konni kaagootaani. Durayyuu siin jaalatamuun koo durayyuu siin kabajamuun koo durayyuu siin dhibamuun koo durayyuu siin waamamuun koo durayyuu siin jaalatamuun koo durayyuu siin kabajamuun koo durayyuu siin dhibamuun koo durayyuu siin waamamuun koo ergati jiraatte Kalloota lakkete garaan koo ergati jiraatte sobdoota lakkete garaan koo ergati jiraatte Kalloota lakkete garaan koo ergati jiraatte sobdoota lakkete garaan koo ergati jiraatte Kalloota lakkete garaan koo ergati jiraatte sobdoota lakkete garaan koo ergati jiraatte
laale ulfinni gooftaan ala ulfinan taatu ani argeera waa'ee madaaleen namni jalleen amma madaalee raasa soorata raaf garaa guutu laale ulfinni gooftaan ala ulfinan taatu ani argeera waa'ee madaaleen kan koo garaan bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem kan koo garaan bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem horman akka baab yeroo argeen kaadoo garaan guutan jaafanan argeen nyaadoo namni kakuwaa gargar baasee beekaa yoo tures tureen ture gooftaa eega hinaafu kakuun koo karaattee sitti latee toofirii harcaasaa sobaan sarbamee na fudhugaan koo nama kakuwaa kan jabaasaa. Kakuun koo karaattee sitti latee toofirii harcaasaa sobaan sarbamee na fudhugaan koo nama kakuwaa kan jabaasaa namni jalleen amma madaalee raasaa soorata raaf garaa guutu laale ulfinni gooftaan ala ulfinan taatu ani argeera waa'ee madaaleen kan koo garaan bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem horman akka baab yeroo argeen kaadoo garaan guutan jaafanan argeen nyaadoo namni kakuwaa gargar baasee beekaa yoo tures tureen ture gooftaa eega hinaafu kakuun koo karaattee sitti latee toofirii harcaasaa sobaan sarbamee na fudhugaan koo nama kakuwaa kan jabaasaa. Baay'een urseef lagaan baatu ulfinni gooftaan ala ulfinan taatu aniif gooftaa waa waliin jenneen beekaa yoo tures tureen ture gooftaa eegaa namni jalleen amma madaalee raasaa soorata raaf garaa guutu laale ulfinni gooftaan ala ulfinan taatu ani argeera waa'ee madaaleen kan koo garaan bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem bareeda geeffatteem horman akka baab yeroo argeen kaadoo garaan guutan jaafanan argeen nyaadoo namni kakuwaa gargar baasee beekaa yoo tures tureen ture gooftaa eega hinaafu kakuun koo karaattee sitti latee toofirii harcaasaa sobaan sarbamee na fudhugaan koo nama kakuwaa kan jabaasaa. Obboleettii tiyya tasa'aatii 24 kushiina arabaa keessa dhaabattu abshir akka dadhabdu ni beeka akka dalagaan sitti ulfaatu ni beeka akka dhaabbiidhaan miilli keessi dhukkubu ni beeka akka dhaabbiidhaan dugdi keessi dhukkubu ni beeka akka rafne ni beeka abshir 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 harka hin laatin sababiin isaas jalqabni yeroo hundaa ni ulfaata waan ta'eef guyyaan tokko ni dhufa guyyaan haara galfatte mul'ata kee cimsi